Aye, kabajamoo hordoftoota TikTokii kiyya baga nagayaadhaan gara fuula TikTokii kiyyaa dhuftan jecha har'a yaada tokko qabadhee isinii dhiyaadheera. Yaada kiyya waliin na hordofa. Yaadi sunu nami lamatu intala mucaa dubbiin lamatu dharaa dhugaadhaan fuudhaa fi duuti waan hanneedhaan dirqamu. Nami hin dhalata, eegi dhalatee hin guddata, guddatu hin du'a dirqama. Eegi dhalatee hin guddata, guddatuun fuudha yookiin yoo intala ta'e heeruma kun dirqama. Fuudhi kuni yookiin niitiin fuudhantuni gosa torba. Niitiin fuudhanii fi jalaa qabantuni gosa torba. Tokkoffaa mana tiitte, mana harree, mana daamuu, mana soonsa, mana kinniisa, mana daamuu fi mana saree jedhanii bakka torbaa qoodanti. Niitiin fuudhanii fi jalaa qabantuni. Gara hiikkaa isiittoo deebine. Mana harree jechuun niitii mana harree gosa mana harree jechuun tan dhiqan, tan ifan, boosetti, adaayyuu, ta wayaan hin beddelan yookiin hin jijjiiran, ta bishaan hin dhiqan, ta qayyan qayyan, ta mataa hin maran yookiin hin cirran isiintu mana harree jedhan. Mana saree jechuun ammoo haguma dhirsi mana jiru qofa mana keessa teetti. Haguma dhirsi ollaa kana keessa jiru qofa mana keessa teetti. Yoo xiqqoo dhirsi karaa dheeraa deemu lafa dheertuu deemu ta ollaa keessa deemtu ta mana kana seenti mana kanallee baati mana sallee seenti mana sallee baati mana kanallee seenti mana sallee baati ta guyyaa kana zooraa oolte deemaa oolte galgala mana fiitti galti isiintu mana saree jedhan. Mana soonsaa jechuun ta afaa ibiddaa ta afaa ho'itu yoo dhirsi waan xiqqoo jedhullee jettee ta gubattu. Yoo inni tokkuma waan bultii waan karooraa waan nagayaa waan jireenyaa inni dubbatullee jiru jettee ta ceetu jettee tamaraattee ollaa dhageessitu ta iyyitu isiin tun ammoo mana soonsaa jedhan. Soonsi yoo nama ciniine bakki inni nama ciniine suni akka malee nama dhagama hina iti nama guba. Mana soonsaa jechuun niitii mana soonsaa jechuun dubbalittii ta dubbattee lakkinye tafaa ibiddaa tafaa ho'itu isiin tun mana soonsaa jedhan. Mana tiitte jechuun tawwama dhagarte keessa seentu. Adoo waan isiin barbaachine keessa adoo yaamin tawaan cufa keessa seentu. Tawwama dhagarte keessa seentu. Tan sagalee feete keessa seentu. Tawaan feete keessa seentu. Tiitte yoo sagalee keessa seene sagalee sana hi ajeessa. Sagaleen tiitteen keessa nyaatee keessa seenee hin nyaatanullee hi ajoottillee hin bareeddullee namillee hin nyaatu. Tawwama dhagarte keessa seentu. Tawaa qashina wayiile keessa seentu. Waa ajaantenile keessa seentu. Uma dhagarte keessa taseentu isiintu mana tiittee jedhan niitii akkanaatu jedhan. Mana kinniisaa. Mana kinniisaa jechuun kuni diqqoo afaa ho'ituu malee bareeda isii, halaqaa isii, dansaa isii, tawaa ifii midhaafatu. Adoo sagalee areerte akkuma mammaasni jedhu sagalee gubataa marqaa hubataatti argaa ta'edhaan suni adoo sagalee areerte adoo waa hojjate sun ka mi'eessitu ka sirriitti hojjettu. Diqqoo isiin tun hojjattee waan kana afaa fi waa fi midhaasitu malee diqqootullee afaan hi ho'iti. Afaa ho'ituu malee ammooni maan ta'eti waa ifiisa akka malee jabeeffatti. Waa ifiisa akka malee midhaaffatti. Waa ifiisan akka malee irraa ho'ee eegatti. Isiin tuni mana kinniisaa jedhan. Niitiin tuni gosa akkanaa tuni mana kinniisaa jedhan. Isiin dhumaan ammoo mana daamuu jedhan. Mana daamuu jechuun niitiin mana daamuu jedhamtuuni qajeeltuu, miskiina, ka ejjattee lafan dhukkusin. Ka namaa waliin dhaan, ka waan namaan fuun, ka waan namaan tun, ka ollaa namaa dhattu. Yoo siin baatu kan gar, yoo siin galtu kan gar, yoo siin dubbattu kan dhageen. Tawaa isiin maffatti, abbaan fedhe dandee argeen fuun, hawaa isii ol keewwatte, namni tokko dandee argeen fuun, waan dansa, waan mi'ooftu, waa isii hojjetisan ka nyaatanii irraan ba'an, ka mi'eeffatanii irraan ba'an. Ta ejjattee lafan dhukkusin, miskiina qajeeltu isiin tuni mana daamuu jedhan. Daamuu amma yoo siin godaantuun argan, yoo siin damma dammeessituun argan, isii godaantuun argan, godaansa siin argan, isiyyuu akka carraan argan. Isiin tuni niitiin akkanatu niitii gosa daamuutii jedhan, mana daamuutii jedhan. Niitii kana keessa niitiin dansaan tan jedhannee maanguddoo fi jaarolee yoo gaafatanii, niitiin dansaa mana torbaan kana keessa niitii mana lamaa jedhan. Niitii mana kinniisaatii fi niitii mana daamuu jedhan. Niitii lamaan tana nami cufti argatuudhaan addunyaa kanarratti. Nami argatu nama eebba haadhaaf abbaa qabu, nama eebba guyyaa qabuu fi nama eebba hari'aa qabuutti argataa jedhan jaarolee. Kanaafuu
gosa torbaan kana keessa dhirsallee ta'e niitiillee ta'e niitiin ta'e tam mana harree moo mana daamuu moo mana kinniisaa moo mana soonsaa moo mana saree moo mana tiitteeti koomentii naganna.